الحمد لله، الحمد لله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. واشهد انه الله الحي القيوم ذو الجلال والاكرام. واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله، ومن جاء وقد فرغ الإمام من الجمع بين الصلاتين، فإن حضرت جماعة فلا بأس بالجمع، وإن انتظر ولم يأتي أحد فلا يجمع لوحده. Obboleeyyan kiyya، tana booda wanni dubbannu، namni tokko salaanni eega salaatame, eega jam'ii lachuuyyuu ummanni walirratti godhee galaaf yaa'aa jiru yoo alaa seene, yoo jama'a biraa argate san waliin innillee jam'ii godha. Yoo jama'aan biraa dhabame adda isaa jam'iin godhu. Osoo kasun hayyamamu tahe silaa manatti mana isaatitti tokko tokkoon namni jam'ii godhutti dhiifama. Silaa inni adda isaa jam'iin godhu. واعلموا عباد الله أن من صلى خلف إمام لم يجمع بين الصلاتين. Beekaa، masjidni baay'atee biyya keessa yoo jiraate, akka biyya keenna imaamni masjida tokko yoo jam'ii godhuu dhabe, inni masjida jam'iin goone san keessatti yoo salaate, magriba salaatee ishaa'ii jara waliin jam'ii godhadhaa jedhee masjida biraa dhaquun hin eeyyamamu، لأنه فصل بين الصلاتين المجموعتين بفاصل كثير. Haga karaa kana deemu salaata lamaan silaa iddoo sunnaan salaanne ka walitti jam'iin kallattimaa waytuma san direct godhamu addaan baase waan taheef, ulamaani gariin salaanni nama sanii salaanni lammaffaa baaxilaa iyyuu hin badde jedhaniin. وإذا جمع في الحضر بين الظهر والعصر جمع تقديم أو جمع تأخير، namtichi yoo jammii godhe salaata zuhriitii fi asrii, jammii dursanii salaatan ka yookaan achi hiisanii salaatanillee yoo salaate, eegasiisan booda sunnaa zuhrii in salaataa asrii boodallee ta'u, salaata sababaa qaburraa waan taheef, silaa yeroon kun yeroo salaanni keessa nayyamamne ima salaata jedhan. وبالنسبة للأذكار عباد الله، فلو سبح 33 للأولى ثم سبح مثلها للثانية. Obboleeyyan kiyya، ذكري صلاة duuba jedhamu أستغفر الله irraa jalqabee سبحان الله والحمد لله jechuu fa irraa jalqabee sunillee yoo maghribaa fi ishaa'ii walirratti ka salaatu tahe, salaata maghribaatiif سبحان الله 33 jedheet، الحمد لله illee 33 jedheet، الله أكبر illee 33 jedheet، eegasii لا إله إلا الله illee geessa. Eegana ammallee ishaa'ii niyyateet سبحان الله 33 jedheet، والحمد لله illee 33 jedhee، الله أكبر illee 33 jedheet، لا إله إلا الله wayta lama taati akkasitti geeffata. أيها الأحبة المسلمون، نأتي لموضوع آخر، ألا وهو الأذان والنداء بالصلاة في الرحال. Tana booda wanni dubbannu azaana mu'adhinaati. Guyyaa gaafa akkanaa kana namni mu'adhinaa adaana akkamii adaanaa? Adaana nu har'a beeynu kanatu adaanamoo adaana biraattu salaatama أذانما؟ فقد اتفق الفقهاء على مشروعية قول المؤذن عند المطر أو الريح أو البرد: ألا صلوا في رحالكم، أو الصلاة في الرحال. علماء الإسلام حديث نبي كن irraa odeeffame ka as deemaa jiru ka dubbatu hennu kana qabatanii, guyyaa gaafa roobaa, guyyaa gaafa bubbee hamtuu, guyyaa gaafa qorraa, akkasuma guyyaa baradaanfaa bu'ee biyyi haguuggamte akka biyya Ameerikaa, Awurooppaa fa'aatti wayta adaanan: ألا صلوا في رحالكم، salaataa manuma keessanitti jecha jedhamuun lallabama، أو الصلاة في الرحال jechuun. استدلوا على ذلك بأدلة، منها حديث ابن عمر رضي الله عنهما في صحيح البخاري، حديث صحيح بخاري keessa jiru، عبد الله بن عمر odeesse، أنه أذن في ليلة ذات برد وريح. عبد الله بن عباس أذان guyyaa gaafa galgala halkan gaafa qorraa, halkan gaafa bubbeen hammaattee. ثم قال، akkana jedhe: ألا صلوا في الرحال، ألا صلوا في الرحال، salaata manuma keessanitti, bakkuma qubattanitti jedha. ثم قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي keenyatu، كان يأمر المؤذن. Mu'adhina ajaja je'a nama azaanu. Idhaa kaanat leeylatan dhaata bardi wa maxar, yoo dhufte, yoo argamte halkan gaafa bubbe'e roobaa, yaquulu alaa salluu fi rihaal, salaataa manuma keessanitti jechuun lallabamaya. Wayta mara azaanuma nu beeynu kanaami. ومنها حديث أسامة الهذلي رضي الله عنه عند أبي داود وصححه الألباني أن يوم حنين كان يوم مطر، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم، guyyaan gaafa lola Hunayni guyyaa roobaati jaa, Rasuulli ajajan nama azaanu, mu'adhina isaanii, anna salaata fi rihaal, salaanni ardhaa bakkuma qubatanitti jamaa'aa salaatu walitti hin dhufan jedhanii lallabsiisan. وحديث أسامة الهذلي أيضا عند ابن ماجه وصححه الألباني أنه قال: لقد رأيتنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية، an waliin jira jedhe Rasuula waliin guyyaa gaafa Hudaybiyyaa, tunillee guyyaa biraati. Wasaabatnaa samaa'un lam tabulla asaafila nicaalinaa, nutti roobde jedha, roobni kophee teenna jalan jiisin, roobnummaan laafan jechuu isaati. Fanaadaa munaadii rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam: salluu fi rihaalikum. Azaanan mu'addinni Rasuulaa azaane jedha, bakkuma qubattan, bakkuma jirtanitti salaataa jechuun lallabe jedha. Hadiisa 3, hadiisni azaanni jijiirama jedhu. واختلف الفقهاء في موضع هذه الجملة الصلاة في الرحال، yeroo kam jecha kana jedha mu'adhdhinni jechu irratti wal dhaban. أو ألا صلوا في رحالكم، بعد اتفاقهم على مشروعيتها، in jedhamti sunnaa Rasuulaati eega jedhanii, yeroo kam jechi kun jedhama, yoom jechuu qabaa jedhan. أولها أنها تقال في أثناء الأذان بدلا من حي على الصلاة. Jechi tokkoffaan ulamaan Islaamaa jedhan, yeroon namni kun mu'adhdhinni jecha kana jedhu, bakka silaa hayya ala salaati, koottaa salaatatti jedhu, alaa salluu fi rihaali jedha warri duraa. Imaamu Shaafi'i, Shaafi'iyyoota jedhe, akkasuma Hanaabilaadha. والثاني أنها تقال في أثناء الأذان ولكن يقولها بعد ما يقول حي على الصلاة. Lammaffaan azaanuma keessa jedhamti, garuu eega hayya ala salaah jedhe haga hayya ala falaah hin jenne, alaa salluu fi rihaal aw salluu fi rihaalikum jecha jedhu kana je'an. Kunillee jechuma Shaafi'iyootaati. الثالث أنها تقال بعد الفراغ من الأذان كله. Sadaffaan eega azaana maraa geesse, eega azaanii gadi fixe jecha kana jedha je'an. Hanafiyyoonni, Maalikiyyoonni, Shaafi'iyyoonni illee qooda keessaa qabani. والأمر في هذا واسع، سواء قالها في أثناء الأذان أو بعد الفراغ منه. Dubbiin bal'aa, yeroma fedhe haa jedhu, azaana geesse, azaana keessatti jedhe, marrinuu sunnaa Rasuulaati. Garuu jechi bareenne osoo azaana gadi geessee, osoo nizaamni qoonni dalagaan akkaataan azaanaa addaan hin diigamne osoo jedhee bareeda. Azaana eega geesse alaa salluu fi rihaal aw salluu fi rihaalikum osoo jedhe silaa bareeda. Ummata Islaamaa, ahkaama kanallee haa bartaniif, haa beeytaniif dubbatame. Yoo qorri hammaate, yoo roobni hammaate, imaamni masaajidaa akkasuma mu'azzinnillee jecha kanatti fayyadamee salaatuun sunnaa nabiyyii kennaatirraayi, sunnaa nu onneen irraayi. Nu dhoqqerra deemna, dhoqqerra hin deemnu. Lafti teenna ashawaan afamte, dhoqqeen hin jiru, wanni jedhamaa homaan jiran. Sunnaa nabii kennaati, sunnaa Rasuulaatitti dalaguu barbaachisa.